Galatete. Hola yun. Dura antu takala de magalade. Antu takala dura pana. Woi bani afan bicha. De magalade. Antu takala dura pana. Woi bani afan bicha. Wene. Ani kaballa nan adanna isini garu kaballa tu isin iyisi sembi an kaballa nan garram gafa balagete nama arabsitu sagana dakan nama arsu balagete si arabsina kalas maite arabsita hin akattam hin numechu jechin jiru jecha argatu balagete si arabsite na kalas wuteti malik abdareti kufte hinjirtu aba mataate tachu ni ditinishini irsa irrafurate hada mana nikah qabdun balagete arabsite yennan ofishi maayte arabsamti kanana barreessa isheen maayte arabsamu qabdi oshirra humaan qabdu hin fuudhe miti seeraan fuudhe miti niitii taate miti addumatee ufteetti maxaamte dumatee ufteetti seenteetu baalageet sanuu garaatti baatti jedhamaayra garuun beekam dargitani akka garaatti baattuun beekama qaamni ishee jechuudha yeroo kanatti innillee baay'ee balleessa guddaa qaba niititti qofa miti niiti gubattu fuulli gubate sana qofa osoo hin taane sanu bareedduu kana eessaa uftee isheen gubattee ol gubatte gadi gubatte ganaa heerumti silaa isheen nu warri heerumne hin gubanne nu warri heerumne deddeenya gugubanne isheen ganaa heerumti silaan kanan jedhu moomee heerumte uftee ini mana cari ngudis gol bisisi ugada nan arif buni dhaabchuudhaan baay'een arif inde dubartoonni sila wal deeggaruu qabu jennaani walii dhaabachuu qabonnaan irri baay'ee ishee kanas yoo barbaade irra deemee kan biraa faana jechuu danda'a kan biraa fuudhus kan biraa faana jiraachuus danda'a irri dhimma tokko hin qabu mana gadi baanan irri kan halagaati kalas amma buni akkatti fuudhee cidha godhee fuudhee maal godhee fuudhee waanuma wanti hin guunne ijaan guunne dubbiin isaanii loluma waanuma menxarqasee wayitiif wal lolanii dhimmisaayyuu dhimma kan isaanii miti si jammar kan isaatti wal dhaban mana isaanii keessaan baani wal dhabdee isaan gidduu miti baay'ee waa'ee sumayyaatti mitiire kun moo waan hiikamudha waan addaa nama baasu miti waan wal lolamu miti Sumayyaan iyyuu hamma kana itti hin qabamne qabdee harkaan qabdee kan hiite Sumayyaanu maal goote rukunne hinuma hiite lammata maqaa koo dhooftu moo dhiiftanii dhiifama naa godhaa itti malee qosin goone isaan garuu sabuma kanarraa kan ka'e miti lolli isaanii inni guddaa kan deemtes inni garuu haadha manaasaa sirreessuu fi adabatti godhuuf gorsuu ol deebisuurra deemeniitii gubattee ashaarofte kan nutti as fidee dhufe dhaabata buli nallikkisitti hima ishi dubartiidhaan dhaabbattu taana kalas maal jirare ana dhaabbatanii boru yoo waan herraqe ela tokkoon keessan gadi baatanii dhukkee irraa kaasuu qabdu akkaan dhukkee namarraa kaasuu amma dubbiin dabareedha yooti namaa cabacabde namni ufeesii cabacab yoon ati buna namaa geessite bunni sii dhufa yoo mana namaa waa geessite waa sii fidu yoo agite gaafatu ufanii si gaafatu kana ala I don't care ennaan isaanis I don't care siin jedhu gaafa dabaree keeyyuu no kanaafi nama miidhame bukkee dhaabachuun dirqama keessan bukkee dhaabadhu yeroo sana si bukkee sin dhaabatama sagaleen sii ta'amachuudha na buniin immoo amma miidhamteetti isa kan biraatiin isaasin isa karaa kan Sumayyaa namni karuma Sumayyaa dhuma inni asiin hin deebi'u karaa bitaa ofee karaa mirgaan deebi'u ni karaa Sumayyaan faa inshallah dubbii isaanii fixachuutti deemaa jiru waan ta'eef yoo fixatanii hin araaramamu hundumtu isheen hundaaf dhiifama naa godhaa itteetti dhiifama na gaafadhaa itti dhiifama gaafadha ergasii maqaa isaanii dhuftee beektiire bakka garuu niitiin kun immoo
iddoo dhuftetti deebi'uu qabdi. Fatiyaa isheen jettan kun iddoo dhuftetti deebi'uu qabdi. Jaarsa namaa gadhiisuu qabdi. Sanuu ija nyaattee wayi ushummaan bara ija nyaatte keessa jira. Bara ushummaan baala geettee nama arrabsitu keessa jira. Bara ushummaani haadha manaa seera qabeessa nikaa qabdu ni baala geettee arrabsite keessa jira. Fishii bilginnaa shi mataa irratti baattee jechuudha. Uuzu billaa minisheeta. Bara akkasii keessa irra maal dubbannattani? Faallaa. Bara faallaa keessa jira. Innaa buniini ammatti jara faana rarra'uuf illee humna hin qabdu. Kana ilaala. Isheen soo darbatanii waan tokko taate iyyuu rakkoodha. Garaatti baatte. Yoo marraasan iyyuu rakkoodha. Garaatti baatte. Ofiishii yoo nama raastes rakkoodha. Garaatti baatte. Kan ishee hunduu rakkoodha. Garuu keessuma ishitti gubattee bobaatee humaa gochuu waan hin dandeenyeef dudubbattee akkasuma goggootee deemte jechuudha. Niitii kana gubattu kana yoo qabattes hin dandeessu. Gubattee waan gubattu abdee dhufte. Hin nyaatti bobaatu waan ta'eef. Osoo qabattes hin dandeessu. Namni abbaa manaa jedhame kun immoo hamma ta'e illee kabachiisuu iyyuu hin dandeenye. Ganaa dhaabbatee waameetu ushummaa fuulduratti gaaffii gaafatamoo kootti ilaali bareedina ishii ilaali jedheensi waamee maali ishii eessa ishii ilaalla kana? Ishee ol gubattee gadi gubattee iddoo ta'e nuti as baate bareedina ishii maalirraa ilaallan? Maalirraa ilaalti isheenis? Bareedina yoo ta'e illee bunii waan jettaniin hin qabdan bareedduudha. Gumaan isiniin jedha. Mucattiin bareedduudha. Namni immoo amalan dhabu tokko tokko amala silent ta'uu qaba. Sat nama jalaa'edha tokko tokko inni si aarsa. Tokko tokko immoo kun hin lallaba akka bunii inni si aarsa. Maal gootu? Kun immoo naachuraaliidha. Naachuraaliidha jechuudha. Waan uumamaa si kenname wajji jijjiiruu hin dandeessu. Sarjariif gootamu hin danda'amu. Innaa isa callisuus akka amala isaatti, isa dudubbatus akka amala isaatti faana jiraatu. Namni uumama isaa keessatti amala tokko badaa hin dhabu. Yookaan dafee bun jedhee mana kana qabatee kan aaru jira. Wanti innoo tokko waan siin aarsine hamma nama waan du'eetti kan aarutu jira. Namni dhugaa waaqa. Laalamma waan maxinnoo tokko jechuun wayifaa manama keessatti waan matuma re'achaartu waan dogoggora maxinnoodha akka waan namni du'eetti namni aaree mana kana jiskuu ka'u jira. Namni immoo dantaa sittiin kennine waan barbaadde ta'e immoo jira. Hundi isaayyuu amala mataa mataasaati. Kanaafuu kabajan qabdu. Amma baay'een keessan immoo maal jettanii? Ati abbaa manaa kee kabaje abbaa manaa ishiin yoom kabaje? Innoo kunoo ushummaa fidee kootu jedhee waamee fuuldura ishiitti maal of ajjeestu moo mahaaciniintuu fida maal kabajettus? Isin maanni ani koo faallaa uma deemtu namni tokko tokko inni yoom kabaje? Yoom akka abbaan manaa tokko dubartiitti nama ergatee galeedhee jaarsummaadhaan lakkee abbaa haadha manaa koo naa wayya jireenya koo naa wayya garaatti baatteedhu yoom akkas godhe mucaan kun oosheen yoom akkas godhe? Barbaadeera beenu gali mana keetti jedhan gaafa Sa'idoo bira dhaqxes ishee ofii loltee baate ofii galuun immoo sheemiidha. Waan tokko jiraachuu qaba, waliigalteen jiraachuu qaba, waan ta'e dubbatamuu qaba. Dubartiidha hundi nu hundi keenya iyyuu mooraal wanti jedhamu tokko jira. Inni yoom kabaje? Innoo kunoo intaloo kana as fuudhee achi fuudhee wajjin deemee viidiyoo waraabaa gaafii yuutuubii isaatti kenna irratti waraaba. Inni yoom kabaje? Isin nama kabaji amma kabaja kee darbameera bar. Yerootti wal kabaja miti jarri kun yerootti likkii walii gashanii yookaan ishii sana kee baasanii walitti deebi'anii yookaan addaan galan yeroonsa akkanatti ilaala. Inni otoonni si kabalu si reebuu abbaa manaa kee kabaji jetta. Otoonni lafarra si gangashee si reebuuti kabaji jetta. Amma yeroo ishiin ofirraa dhowwitu malee yeroo isa kabajuudha. Amma too na reebaa na tumaa irratti akka miira kamiin isa kabaja qoy. Ani ofirraa dhowwu jechaanis maanis anis miira keessa jira waan ta'e waan barbaade dubbachuu yookaan itti darbachuu kan reebamu. Kana malee yeroo ani itti gombos qanaa hidhee isa kabaju miti. Namni keenya maanni osoo inni mul'ucci jedhee arrabsuufa yoo isheen deebitti deebiste abbaa manaa kee kabaji jedhu. Osoo inni kabaluufa yoo isheen waatti darbatte abbaa manaa kee kabaji jedhu. An barumsa keessan iddoo isin barattaniyyuu naan galu. Iddoo isin barumsa babbaratanii ufta warri komantii akkasii barreessitan jechuudha. Hundaa miti bara warra komantii akkasii barreessitan timirtiin keessan naan galu.